iddoowwan garaagaraa taa'uudhaan biyya keessaaf alatti kan argamtanii televizyiinii OBN hordofaa jirtan kaayyoo maltii miidiyaa irraatii qophii yeroo kaayyooti. Hordoftoota keenya egaa qophii ammas hin biraan geenyeen hubannoo argattaniittuu jenneeti ni abdanna. Ammas qophiileen keenya itti fufanii jiru. Qophiileen keenya egaa yeroo kaayyoota irra kaawwachuudha televizyiinii keessanii waa hedduudha kan nuti qabnu. Har'a tokko jennee calqabnee torbee torbeedhaan isin bira gaha hordoftoota keenya. Qophiilee lamaan tokko isin biraan geenye kanatti aansee immoo qophiileen keenya ammas itti fufu. Maaltu jira toora artii kan jedhus qabna. Toora artii kanarratti egaa mee waa'ee artiiwwan tokko tokko kaafna. Gama garaagaraatiin artii kaasuun ni dandeenya. Artiin wanti inni keessa hin galleen jiru wanti artii keessa hin galleen jiru. Kana yoo jennu akkaataa dhumti nuti nyaatatti nyaannullee akkaataan nuti uffannaatti uffannullee artiidha kan jedhan ogeessonni baay'een jiru. Namni akkaataa itti deemu, akkaataa rifeensa itti sirreeffatu, akkaataan itti uffatu, akkaatumtullee itti haasa'u artiidha jedhama. Miidhagina jechuudha nuti artii gara biraatiin. Egaa gama biraatiin akkaataan shubbisaa jira. Walaloowwan garaagaraa jiru sunis artiidhuma keessa jira. Filmii fi diraamas akkasuma kaasuun ni danda'ama. Filmiin akkamitti barreeffama akkasumas gosa qaba jeneraal jedhuuni gosa qaba akkasuma immoo ogbarruu keessatti keessaa walaloo asoosama waa hedduu kaasuun ni danda'ama kunis artiidhuma jala jira. Egaa kunis artiidhuma keessaa kan jiru akkuma duratti kaasee waa'ee artii waa hedduu jechuu ni dandeenya. Amma egaa qophii toora artiitii fi mootomaak qabna kunis hordoftoota keenya biraan geenya. Muuziqaas isin affeerra biftoota keenya ni faana tura. Thank you.
gamma mati tola kal mada ro hola shake it shake it shake it shake it so ragana mormaje chumi morma ke qofatan kan hukuta fakenya ragana aje name morma kharukutam gobe okin ule kabatame working gachana kabatame silba gobe tan projecto midanda amaje chuda gen akabandi eri rawki khirografi anakana tbarede akase popesu midande nyala tokko jinami he bolna tokko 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 sallarratti kan oomisham koronino keekin mana kamiyyuu seenee jaalalaan kan sooratamudha.
warsha guddiche kenyan kan omishaman buskuti won delivery gara gara sadarka umri kemtiyu kan soratamu dende amani sokin neyo barbald magala sallarate argab chilalo food complex hukuman sibil bila kasudide tinaya hukuman sibil bila kasudide tinaya tinaya Zimbabwe si se go fugate tenga Jala la malenji ba Zimbabwe si se go fugate tenga Jala la malesa gal si bin binu Jala la malenji me siti Jala la malesi je go gadani Jala la folen jala dan Aun ko si argu fichumani malati jawate ke garani Aun ko si argu fichumani malati jawate ke garani Sumaf na utala unenko manuna fumadu rakobo Sumaf na utala unenko manuna fumadu rakobo Akaya de kia situti ate meko tuta wana mulindu ne shai Akaya de kia situti ate meko tuta wana mulindu ne shai ayadake nane mafanake ayadake nane mafanake si mala walale ofitia sasa odai kaluto ya magala lesa Odai kaloto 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 ya magala lesa Zimbabwe si se go fugate tenga Jala la malenji ba Zimbabwe si se go fugate tenga Jala la malesa gal si bin binu Jala la malesa me siti Jala la malesi je tu ko garani Jala la folen jala dan Aun ko si argu fichumani malati jawate ke garani Aun ko si argu fichumani malati jawate ke garani Sumafna utala unenko manuna fumadu rakobo Sumafna utala unenko manuna fumadu rakobo Akaya de kia situti ate meko tuta wana mulindu ne shai Akaya de kia situti ate meko tuta wana mulindu ne shai
Ayyaa dake Mala walale ofitia sasa Odei kaloto ya magala lensa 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 Odei kaloto ya magala lensa.